بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله تعالى كني برنامج هيك قرآن سورة نور آية قرآن الره. يقول الله تبارك وتعالى: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. جئ. آية قرآن dubbachuu deema walitti aansee aayata 10 dubbachuu deema. Sababaan aayataa waa'ee Aishaa ummil mu'miniina keessatti radiyallahu anhaa isii irratti waa'ee isii keessatti buute jechu. Kijibaan isii darbatan, sobaan munaafiqtoota irraa kijiba kijibanee jechu. Kanaaf Rabbiin baraa'aa isii isii qulqulleessuudhaa fi akkasuma naamusa rasuula Rabbiidhaa eeguudhaaf Rabbiin buuse. Inna alladhiina jaa'uu bil-ifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharran lakum jedhe. Sababaan aayataa sababni isaadhaa dheeraadha. Waa'ee seenaa Aishaa keessatti hadiisa dheeraadha. Osoo lola deemanu, lolaa galanu, dubbiin jalaa taate. Sani maali? Karaa wahii qubatanee lolaa galaaranii karaa wahii qubatan. Karaa wahii qubatanee isiin haajaa isiitiif irra bakka qubatan sanatti cinoo waan jedhan wayii jira, gaala irratti kaa'amee dubartiin keessa teessee deemti, namni hin argu jechuudha. Akkasitti yeroma qubatanuu isiin haajaadhaaf achi baate. Haajaadhaaf achi baate jechuudha. Waraana achi dabarfattee haajaa baasuudhaaf achi baate jechuudha. Akkasitti as deebite, haajaa sii fixattee kaatee as deebite, qoma sii yeroo tuttuqxu callee waan akkasii wayii gatteetti. Akkasitti callee sana barbaaduudhaaf deebite. Callee sana barbaaduudhaaf eegaa achi deebite, ummanni cinoo waan jedhamu sana keessa isiinis achi keessa jirti tolchetti. Yeroo sana achi keessa jirti isiin se'anee kaafatanii deeman. Yeroo kaafatanii deemanu ummanni deemaniiru, nama wahiitu jira, Safwaan ibnu Assaal jedhanii, Safwaan ibnu Mu'axxal, isatu waraana duddubbee dhufee isiin achuma taa'aatti. Deemutti fagaataniiru. Yaal jetteetu maqaa Rabbii isii irratti hirkattee teessee. Eega isiin teessee inni kun waraana booda deemaa dhufee arge, akkasitti dhufee Aishaa ta'uus baree akkasitti gaala isaatiin fuudhee bahe. Jennaan ummanni akka Abdallaa ibnu Ubay ibnu Salul munaafiqtichi guddaan kun illee jarra akkasii sun wayituma inni fuudhee galu waan akkasiiti, badii hojjettee, zinaa hojjettee, waan akkasii akkasiiti jedhanii haasa'anii, haasaan gaa guddateera, baatii meeqa haasaan guddateera. Sahaabota keessaa namni gariin qalbii isaa keessa waa dhufeera. Osoo akkas akkas jedhanuu dubbiin dheeratee, hattaa rasuulli ittiin oodee mana isaaniitti galchee, achitti dhaqeetuma akkam jirti isiin jedheetuma gaafata, waan biraatti hin deebi'u. Dubbiin haala akkasii akkasiitiin osuma jiramu isiinis boo'ichaan lafa fixxee, maatiin siis dubbiin dheeraadha. Akkasitti boodarra Rabbiin aayata buuse. Inna alladhiina jaa'uu bil'ifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharran lakum jedhe. Warreen isaannan dhufan bil-ifki sakkabaan, sobaan, kijiba uumuudhaan warreen dhufan, cusbatun minkum jama'aa isinirraa ta'an. Abdallah ibn Ubayyi fi waahillan isaa sahaabaa isaati. Laa taxsabuuhu yaa ahla Abaa Bakrii, yaa maatii Abii Bakrii, isa hin se'inaa, sharran lakum, isiniif hamtuu hin se'inaa, bal huwa khayrun lakum, inni isiniidhaaf isiniif gaariidha jedhe. Bal huwa khayrun lakum, inni isiniif gaariidha, hamtuu hin se'inaa jedhe. Bal huwa khayrun lakum, inni isiniif gaariidha duniyaa fi aakhiraatti. Sadarkaa keessan ol fuudhuudha duniyaatti. Sababa isaaniitii nam tokkooti samiirraa aayanni bu'ee qulqulleessuu Qur'aana keessatti. Bal likulli imri'in minhum, cufuma namaa, minhum, jama'aa warra kijiba ooban sanarraa ta'eef, maktasaba min al-ithmi, wanjalarraa dilirraa waan carraaqatetu jira. Walladhii tawallaa kibirahu jedhe, isammoo mooheef, kibirahu, guddaa kijiba isaa sana, minhum, jara sanarraa, lahu, isaaf, cadaabun caziim jedhe, cadaaba guddaa ta'etu isaaf jira jedhe. Subhaanallah, qixaaxa guddaa akkasii akkasii maa wayta haasaa san dhageeysan mu'mintoota waa jedhaara, mu'mintoota immoo asit waa jedhaara. Wanta Aa'ishaan ittiin tuqamte arrabfamte sana wayta dhageessan haasawa san, zanna almu'minuun, maan yaadin mu'mintoonni, walmu'minaatu, mu'mintittiin illee, bi'anfusihim, nama akka isaaniitti, nama akka khayran, khayrii maan yaadin, waqaaluu, maan jedhin, haadhaa ifkun mubiin, kuni kijiba dirree bahaa tahe maa hin jedhin wajjinii jettan jedhaneeru. Akka Hassaan ibnu Saabit faa, Aliyyumtinuu, Aliyyu ibnu Abi Xaalibuu, isii malee namni hedduudha waa jedheera. Inninis achirraa Aliyyii qiimitti qabatte jedhan. Lawlaa jaa'uu alayhi, yoo dhugaa kan ta'u ta'e maa dhufuu dhaban sanarratti, bi arba'ati shuhadaa, ragaa afuriin? Fa'idh lam ya'tuu bishuhadaa, wayta hin dhufne gaa ragaa afuriin, fa'ulaa'ika cinda Allah, jarra akkasii sun Rabbiin biratti, humul kaadhibuun, isaan kijiboo ta'ane, isaan kijiboodha. Walawlaa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu, rahmanni isaallee, fi dunyaa wal aakhirati, dunyaa aakhiraat, lamassakum, silaa isin tuqeera, fiima cadaab caziim, waan isa keessa sesseentan kana keessatti silaa isin tuqe cadaabni guddaan ta'e jedhe. Rahmata Rabbiitiif baatan malee. Dubbiin jabduudha, nama jabaadhaan jedhame. Istalaqqawnahu bialsinatikum, yoggaa wal afaan baatan san, waggaa walirraa fuffuutan san, afaan keessa hin afaan nama dawalee ofirraanidha sabara. Fuutan san bi'alsina keessaniin, wattaquuluun, itti jettan, bi'afwaa'ikum, afaan keessaniin, maa laysa lakum bihi ilmun, waan beekumsi isiniif ittiin jiru, watahbuunahu, isin isa ni seetan kijiba san, hayyinan, dubbii laftuu tahu, Allaahi biratti, caziim jedhe, wanjala keessatti diigama ta'utti. سمعتم ما ويت قلتم جتا جوا قلتم ما يقولون وفكرت أن نتكلم بهذا كربة ما هنجلنا سبحانك القرآن هذا بهتان عظيم كن في جهد. Lagaa'u sagaleen hin jiru. Ni jira Ustaaz Ammoo. Amma isaa dhageessan. Himuu diddangaa booda isintu rakkata. يعظكم الله أن تعودوا لمثله رب اسم قرص يوكا Akkuma تلأرك qalamni irra jiru أن Ustaaz. تعودوا لئلا تعودوا هندبنه لمثله فكي أكثات أكا هندبنت أكا هندبنه رب اسم قرص من أن تعودوا اسم ديبئوا الرئيس أرك لمثله فكي أكسا كناف أبدا زلالمت إن كنتم مؤمنين يوكا مؤمن تودا تاتا تاتا وأنا كانت لمو إن ديبينا ويبين الله لكم الآيات رب آية وان إسني في غرغر بازا والله عليم حكيم رب بك أغيس إن الذين يحبون ورين جالة أن تشيع الفاحشة واني أن تشيع فجأوا الفاحشة في الذين آمنوا ورين أمنا كيس لهم عذاب أليم عذاب لا لسان إسان افتحنا في الدنيا والآخرة دنيا في آخرة كيس والله يعلم وأنتم لا تعلمون ربي إني بك اسم مهم بك ولولا فضل الله وصوت لأولنس ربي الأجرات بات إسن سترودان ورحمته رحمة النساء اللي وأن الله ربي رؤوف رحمة قدا رحيم رحمة قدا أصوته بادي لمسكم فيما أفضتم فيه سلاوان كيس سسنتم كان إسن تقعدا جدا. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Naaba midhaan kitaabni maal irraa godhaa? Rekoordiin hin dhaabanne. Maa dide kaa dhaabatu hin qaatan. Warri koppii qabdan dhaaba.